Obbo Taayyee gaafiif deebii kanaaf eeyyamamoo ta'uu keessaniif baay'ee galatoomaa. Ayyee isinis nu gaafachuu keessaniif ulfaadha. Toleen jalqabna gaafii keenya kan jalqabnu dhimma yaa'ii caffee miilanaatiin kan wal qabatuuni. Yaa'ii caffee miilanaa irratti qofaa keessan sagalee mormii yoo kennitan mul'ataa ture. Sagaleen keessan akka ukkamames immoo miidiyaa hawaasummaa irratti himtanii turanii. Maalirraa maddeeti sagaleen keessan akka hin dhaga'amne kan godhan jettanii yaaddu isin? Akka yaadaatti maalirraa akka ka'anii yeruma beeka. Garuu wanni anaanaa galu maalinni gabaasa dhiyeessan san akkaataa itti waan achirratti qoqopheessan sun waan silaa caffee guddaa san madaalu. Yoo yaadni bilisummaadhaan irratti kenname nuuf hin darbuu rakkina qabaa ka jedhu ofiifuu ofitti beeku jechuudha waan godhan waan gabaasaan dhiyeessan san. Keessattuu barreeffama irratti kakaaseen turan yoo laalte wanni amma rakkoon naannoo keenya keessatti uumame sun barreen gaddaa baatii muraasa keessatti waan kana toora qabsiifna jedhamee dhaadatameeti han deemame. Garuu deebinee gaafa waggaatti wal geenyu rakkoon bakka barreen gaddaatii ol lafa bal'aa qicehee gidiraan uummata irra gahus gamaa gamanaanuu baay'ee dabalee jira. Wanni sun eessaa ka'ee eessa ga'e ka jedhu maal karoorfannee maal raawwannee maal hanqannee maaliif eenyutu maal balleesse immoo achi keessatti an jedhu kan homaa achi keessaan qabu gabaasi kuni miidhaan uummata irra gaheellee hammam guddataa akka silaa namni gargaarsa illee itti gaafatu namni manaa buqqa'ee jira jiran biyya nanu qarqaaraa jedha biyya biraa olaalteeti. Kan naannoo Amaaraa namni meeqa akka buqqa'ee hin beekna. Kan naannoo Affaar namni meeqa akka buqqa'ee hin beekna. Kan naannoo keenyaa garuu nama meeqa buqqa'ee eessatti eessa jiraa ka jedhu gabaasi hin jiru jechuudha. Kun yoo silaa namni bilisummaadhaan ka'ee ajandaan sun qabamee irratti dubbatamee yaada kana jala dhaabbachuu hin dandeenyu. Kanaafuu ukkaamsuu wayyaa ka jedhu waan filatan natti fakkaate. Tole tibba kana keessumattuu caasaa paartii badhaadhinaa irra deddeebiidhaan yoo qeeqxan ni mul'ata tarii. Paartii badhaadhinaa naannoo Oromiyaa keessa wani deemaa jiru maali? Qoodinsii fi gareen amma mul'atu hoo maali kan isin qeeqxan? Akka waliigalaatitti paartii badhaadhinaa keessatti rakkoon jiraa ka jedhu sadarkaa sanitti wanni himamu hin jiru. Wanni miseensi baay'een hoggansi baay'een gubbaa haga jalaatitti rakkina jiru kana baay'ee dhukkuba. Jijjiiramuu qaballee jedhee yaada. Wanni rakkoon jiru murna xiqqaa maafiyaa of ijaaree hannatti bobba'e hin jira. Waldiddaan jiru isa wajjin malee paartii badhaadhinaati han jedhu miti. Jarri kun immoo akka qajeeltuu badhaadhinaatitti qaamaan malee yaadaan badhaadhina miti. Badhaadhina keessatti ida'amuu keessatti isinis dubbisuu hin dhabdanii. Wanni achirratti qajeeltuu keenya innee nu itti walii galle waa hundaa ol kabaja lammiileeti. Jarri kun lammii fi kabaja hin qabu. Wanni nu jenne bilisummaadha. Jarri kun nama ukkaamsa. So warri badhaadhina miti jechuudha. Badhaadhina ofii jedhee waraqata qabaachuu danda'a malee. Murni xiqqaan nama sodaachisee nama ukkaamsee deemu kuni badhaadhina miti. Waldiddaan badhaadhina keessa otoo hin ta'in annacha badhaadhina fakkaatee achi keessatti marge isatu badhaadhinaan wal dhabaa jira malee badhaadhinaan wal hin dhabne jechuudha. Rakkoon immoo wanni irratti wal didaa jirru tokko akka qajeeltootitti qajeeltoo badhaadhinaa irratti wal diddaan jira. Namni qajeeltoon kun akka qabametti ittiin haa hojjennu ittiin haa bullu karaa santu badhaadhinatti nu geessaa karaa santu ida'ee nu humneessaa jedhee ka yaadu jira. Jarri immoo ida'amuu kana hin barbaadu. Nuyi shiratti ogeessaa nama kana kaan garana qabnee keessoo isaa wal dichisiisnee binnaa siyaasaanii obbolummaa miti shiraa gidiraadha jedhee warra yaadu sun qajeeltoo badhaadhina irratti warra badhaadhina ta'ee fi warra qajeeltoo badhaadhina hin qabne hedduu garaagarummaa jira. Kabiraa dhiittaan mirga namaa hin jira. Kunis tokko mootummaan akka mootummaatitti mirgi namaa ofii mirga namaa cabsuun qabu. Waan kana waan kaleessa qabsoofnee fi wanni wayyaanee dinneefillee wayyaaneen nama kolaasaa wayyaaneen nama ajjeesa inneeti. Mootummaa nu keessa jiru keessatti waan akkana fokkuu godhamuu hin qabu. Yoo namni yakkee seeraan qulqullinaan yakka godhatanii fi yoo hin ajjeechisallee ta'e seeraan qoratamee mirgi isaa eegamee raawwatamuu qaba jennee amanna. Garuu bakka kanatti mirga namaatiif murni naatoo hin qabne hin jira jechuudha. Bakki itti wal didaa jirru bakka kana jechuudha. Kan wal dide badhaadhina otoo hin ta'in badhaadhinaa fi waan badhaadhina hin ta'in jechuudha. Tole amma murna xiqqaa faayidaa dhuunfaatiif socho'u jira. Akkasumas immoo kan wuskii cirifkatu mana farsootii wasaasoodhaan ka galu jettanii miidiyaa hawaasummaa irratti illee barreessaa turtan.
Murna kana maqaa dhooftanii abalu maaliif jechuu dadhabdan warra kana eenyu isaan? Suni yeroon isaan geenye gaafa ga'u maqaan dhoofna. Murni uummataaf naatoo hin qabne ka gaafa namni du'u inni sirbu kan dhimma uummataati irratti mari'achuudhaaf yeroo hin qabne ka dhugaatiif bashannanaaf immoo yeroo hin dhabne hin jira sansuutumatti deemna. Murni kun aangoo qabaa jechuudha. Aangoo qaba ka'e. Qabsoo ammatti jirtanitti yaaddoo nageenyaa akka qabdan dubbattan keessumaa miidiyaa hawaasummaarraa akka barreessitanitti yoo nuyi duune ijoollee keenya uummanni guddisaa hamma jechuutti geessan yaaddoon nageenyaa isin qabdan kun maalirraa maddee wabiin keessanoo maali amma? Wabii suni wannoo miti waan gaafa dura qabsoo eegallullee wabii hammanneen seenne san wabiin qabsoodha injifannoodha wanni biraan jirtu. Garuu wanni amma sodaachisoo maal kana sodaattu tokko namni murni ati dubbattee beekadhu ka jedhu jira. Dubbattee beekadhu kanama sodaachisu. Si rashanamuu maltee ka jedhu jira. Adda sirri kunnaa ka jedhu jira jechuudha. Uffattan dubbatu. Hin dubbatinii abbaan waan Oromoo tanaanumatu akka fedhe godhaa. Ati homaa keessaan qabdu qooda hin qabdu. Ani ilma ati immoo ilma buddeenati an jedhu an akkasitti yaadu. Hin jira kan nama sodaachisuu barbaadu jira. Yaa nama hunda sodaachisuun hin danda'amu. Nama miidhuun nama jeesuun hin danda'ama suni bakka baay'eetti ta'eera. Hacaaluu Hundeessaa irratti samiirrattuu ta'eera. Sun rakkoo miti garuu saniin gamana ani bilisummaa uummataatiif qabsa'ee ofiifuu immoo ka ukkaanfamu ta'e kuni waan gatiitti kaffallisaniin faalladha. Kana namni fudhatu hin jiru jechuudha. Egaa isin yaaddoo sana himtanii booda namooti obbo Taayyeen hangaa olaanaadha ministeera nagaati kita irra jira kana wal qabatee isaan ministeera deetaa nagaa ta'anii nagaa isaaniitiif akka yoo yaadda'anii wanni kun ergaa akkamii qaba lammiin siivilii ta'e immoo hammam yaadda'uu danda'a akka jedhan jiru isin kana irratti maal jettu? Akkasiin jedhe mirgi namaa bakka baay'eetti dhiibamaa jira. Hin yaadatta ka ajjeechaa abbootii gadaa bakki rakkoon akkasii itti deemaa jiru namni siiviliin akkanumaan qabameedhaanu kan akkanumaan ajjeefamu kanan maqaadhaan beeku hin jira jechuudha. Bakka kanatti kanaan wal qabatu kaleessas wanni wayyaanee lakkii jenneef mirga namaa dhiiba ilma namaa ajjeesa. Wanni waan akka wayyaanee sanii ammas yoo jiraate wanna san sirrii miti hin ta'u jechuun waan barbaachisaadha. Rakkoon jira jechuudha yaaddoon jira. Akka paartii keessaniitti marii keessoo karri isaa cufamee jira jettanii eertaniirtu. Hammam yaalii gootanii ijibbaata irra geessan rakkoon jiru hoo maali wanni marii keessootiif karra cufe? Baay'ee gaariidha. Ani baay'een yaalii gochaa ture kanaan duras dhaga'uun ooltanii gaafa ajjeechaa abbootii gadaasan hoggaa qabbaanee dubbannu keessatti maan mari'attanii namoonni jedhanii jiru. Dhugaadha qabsoo gaafa gootu walii wajjin gaafa gurmooftu karaa keessoo teechee cufattee mari'attee rakkoo kee hiikkachuun hin barbaachisa. Garuu murni amma jennu kun mariin akka godhamu walii wajjin dubbiin akka godhamu hin barbaadu jechuudha inni cufaadha. Tole. Amma dura yeroo ajjeechaan abbootii gadaa karrayyuu raawwatame sana battala sanatti caasaan nageenyaa mootummaa ajjeechaa kana kan raawwate caasaa shaneetii hidhattoota shaneetii abaa'oo shaneetii ka jedhu ibsa kennee ture. Tibba sana isin immoo ajjeechaa kana keessaa qaama mootummaatu harka qabaa jettanii dubbiin san immoo dhugumaa akka isin jettan ta'e. Dhiyeenya kana immoo dhimma ajjeechaa qondaala poolisii Salamoonfaa keessattis harki caasaa mootummaa jira ka jedhu ka himtu. Ragaa maal qabdu isin waan kana irratti? Waan kana irratti ragaa jiru jira. Wanni dhiyeenya kana mul'achaa jiru. Wanni ammatti ifan goone jira. Garuu waan tokko namni akka duubatti deebi'ee dubbii san laaluu fi Komishinar Salamoon nama ittaanaa komishineraa ta'ee poolisii Oromiyaa tajaajile. Gaafa immoo karaa bahaa kanaanii uummanni keenya ka Harargee ka Baalee gaafa duula abdiileetiin buqqaansan nama uummata sanirraa rakkoo qolachuuf achitti miseensota poolisii wajjin duule nama gatii guddaa kaffale nama baay'ee beekamaadha jechuudha. Awwaalchi nama kanaa garuu maarshibaandiidhaan hin taasifamu. Yoo duubatti deebitee ilaaltu maarshibaandiin argamuu dhabuu qofa otoo hin ta'in seenaan isaa barreeffamee hin dubbifamu. Abbaan silaa poolisiidha.
maatitu jarjaree awwaalamu jedhameetti sababan taane dhiyaate odoo awwaalchisaa odoo boo'ichisaallee akkaaf garan godhateen hin deeme goonni ammas ga'u sun isa laaluu hin dandeenya. Ergasii as wanni dhufaa jiru immoo wanni mul'achaa jiru immoo waan namni sururu hin jira jechuudha. Saniin gamanatti namni gaafa sanii isaan wajjin rukutamu Komishinar Tasfaayee Dinquu ka jedhamu kan waaqi du'a oolche kan akka malee miidhaan irra gahe yaalii silaa biyya biraa ka isaa ajajame warri uggure jira jechuudha. Akka inni yaala kanan argan suni maal inni ka jedhu hikoon itti kennu duruu jira. Saniin gamanatti garuu waan nama booda deebinee ilaallu jira. Isin bakka bu'aa uummataati fakkeenya yoo adda baasneemne aanaa kuyyuu fi naannaa san bakka buutanii jirtu naannoon isin bakka buutan kun immoo rakkoo nageenyaatiin aarsaa guddaa bakka kaffalaa jiru wanni guutummaa Oromiyaa irratti deemaa jiru isin akka bakka bu'aa uummataatitti akkamitti madaaltu haala nageenyaa Oromiyaan itti jirtu kana? Dhugaa dubbachuu fi akkuma gara oliititti si kaase rakkoon akkana hammaatu kuni akka dhufuu deemu waggaa 2 dura waggaa 3 dura argaa turre akkaataan caasaa nageenyaa itti qabaa turre akkaataan siyaasaa naannoo keenyaa itti hoogganaa turre bakki sunitti wanni jal'ate baay'ee jira. Sanirraa qabdee gaafa laaltu wanni akkana akka dhufu inuma beekamaa lakkii dhufaa jira jenneellee himnee jirra na qofa miti namoonni biraas jiru. Ammarra dhaabbannee olaallu garuu waan baay'ee ulfaata waan takka argamee hin beekne. Bara dhiirri itti gudeedame, bara abbaan gadaa itti ajjeeffame, bara namni bakka baay'eetti bahee galuu itti dadhabe. Waan baay'ee fokkisu jira jechuudha. Kun namoota gariitii fi namni milkaa'ina hunda galeessa jedheeti dubbata. Milkaa'ina hunda galeessa bara kana ka goone jedha. Milkaa'ina hunda galeessa yoo ta'e wanni kun kaayoon qabame maal inni kaayoon nu beeknu badhaadhina hunda galeessa jenneeti yammariyannee qabanne. Warri gadadoo kanaan milkaa'ina hunda galeessa jedhee himu of course waan hojjetame haaluuf hin ta'u qamadiin qotame jira amma xiqqaatuu danda'a guddatuu danda'a manneen barnootaa ijaaraman jirani garuu immoo manneen barnootaa ijaarame san akkuma jiru ta'ee kan deebi'ee naannoo kana keessatti gubatee kan naannoo kana keessatti barbadaa'ee manca'e immoo amma ijaarame san hin caala waan kana walitti hidhanii ilaalanii milkaa'ina hunda galeessa keessa jirra hoggaa jedhan maal jechuudha ka jedhus laaluu hin dandeecha. Tole. Amma rakkoo hammaataa keessa akka uummanni jiru naa kaastan eenyutu itti gaafatamummaa fudhachuu qaba waan amma Oromiyaa kisaaraa Oromiyaa keessatti karaa nageenyaatiin ga'e kanaaf eenyu gaafatamuu qabaa jettu isin? Waan amma keessa jirru kana akka ta'u qaamni qooda taphate baay'eedha. Jalqaba irratti qabsoo karaa nagaa injifatee magaala seenee gara bosonaatti deebisuun sirriin turre. Qabsoo karaa nagaa gara jeequmsaatitti oofuun sirriin turre ammoo uummata keessa deemee mirga namaa saamicha jecha waan hin malle godhu kun sirrii miti. Sanii olitti garuu mootummaan ofiifis mirga namaa tuquun qabu nama mirga namaa cabsus namarraa dhoowwuutu irra ture. Akka mootummaa naannootitti itti gaafatamummaan akka immoo namni garas hin deemnillee namni gochuu danda'u siyaasaa kana akka gaariitti qabee bakka mariin barbaachisuttis mariin godhamee akka silaa dubbiin intarastii uummataa fedhii uummataa kana gara malle hin geessine namni uummata harkaa qabu namni biyya harkaa qabu namni riisoorsii harkaa qabu wanni mootummaa irra jiru kun waan kana tolchuutu irra ture. So itti gaafatamummaa olaanaan mootummaati. Dhimma dhuunfaa keessanii tan sin gaafadha eegdonni keessan akka kaafamantu odeeffama kuni hammam dhugaadha? Suni dhugaadha. Rakkoo guddaallee miti immoo ka'ee jira. Wanni amma yaaddoo ta'u garuu hin jiru. Isinii fi namoota akka keessan miidiyaa hawaasummaa irratti caasaa mootummaa keessa taa'ee barreessu kanaan warra aangoo barbaadu manni jedhu isin irratti hin ka'a. Qabsoo amma itti jirtan kanaan dhuguma wanni isin itti jirtan kun aangoo barbaaduudha maaliif immoo akkas jedhamture? Ibin warra biraatiif qabsoo godhuu nama biraatiif duuba jira nama biraatiif ergataa malee akkam duratti siin jedhe lafti badhaadhina wata akka rakkoo hin jiru badhaadhinni sun hunda galeessa jedhee taasaan gartuuti. Waan silaa biyyi guutuun waan silaa addunyaan argu waan akkanaati. Anillee namni yaada akkasii qabus
rakkoon kun sirratuu qabaa. Qajeeltoo qabsoofneef qabnaa. Yaadama irra dhaabbannee qabsoofneef qabnaa. Ida'amuun amma jallatee jira. Badhaadhina hunda galeessa inni kuni badhaadhina maatii muraasaa ta'aa jira. Uummata kaaniif immoo gadadoo dhalaa jira. Uummata keenya kana ulfina inni kaleessa qabu xiqqeessaa jira. Kabaja inni qabu tokkummaa isaa laaffisaa jira. Humna isaa dadhabsiisaa jira. Akka itti deemnu kanaan fagoo deeman jirru dubbii kana dhaabbannee ilaalle akka paartii akka mootummaatittis waan sirreessuu qabnu sirreessinee qaamota dubbiin kun laallatu keessa jirus ka ala jirus walii wajjin dubbannee uummata kana akka humnuusit hariiroo sabaaf sablammii wajjin qabnus gahee biyya kana keessatti qabnus akka inni toora qabatu akka inni kallattii qabatu gochuu qabnaa gochuu barbaachisaa ka jedhu jechaa irra malee nu ammas aangoo hin barbaannaa nu kennaa jennaan namni nuti hin jiru ammoo ani aangoon ani irra jiru bakkan duraan ture ol ta'eet ministeeriin jiraani namni biraas sadarkaa sanitti fedhii dhabaa aangoo kana qabu hin jiru. Waa hundaa ol garuu aangoo yoo barbaaddellee barbaaduun cubbuu miti. Haa ta'u aangoo eessarratti qaban. Yoo biyyi sadarkaa amma irra jiru kanatti rakkoo keessa jiraatu ta'e, yoo uummanni guyya guyyaadhaan kama karaa argu ta'e, yoo diinagdeen biyyaa sadarkaa kanatti kalaamsha'u ta'e, aangoo nati hawwitu eessa jiraachuufuu wanni yaaddoodha. So kana arguu dhabanii dubbii akkasumaan asiifachi qaqqabuun waan hin fakkaanne fakkeessuun waan ta'uu miti jechuudha. Amma keessoo dhaabaatti ulaan marii cufamee jira. Sanaan ammoo hojimaan illee cabee jira jettan. Adeemsi kun yoo furamuu baate tarkaanfiin keessan itti aanu maali? Adeemsi kun hin furamaa jennee amanna. Inni furamuu baate immoo ogguma inni furamuu dide laallee goona. Amma hin furamaa miseensi baay'een hoggansi baay'een wanni kun akka hiikkatu barbaada. Hin hiikkata hin mari'atama. Abbaan badii abbaan yakkaa hin gaafatamaa jennee amanna. Tole. Kan biraa barreeffamoota keessan keessatti yeroo iddoo akka ibsitan shanee gosa lama jira jettan. Shaneen gosti lamaan kuniif eenyuuf eenyu? Yaa kaan akkuma duratti jedhe kan bosona jiru jira. Kan yeroo mallatti uummata keenya gara bosonaa akka deemu godhe. Kaan immoo kan mootummaa keessa mandheeffate jira. Yakki gamanaayis gamasiis hin raawwatama. Wanni waliigalatti warri nuyi shira beeknaa wayyaan irraa barannee warri jedhus jira. Warri kunis waan tolchan kaawwaquma beeka. Naanna'ee garuu ka keessoo keenya jiru jira. Kan ala jiru jira. Kun akkanumatti. Tole obbo Taayyee gaaffii kiyya xumureetiin jira yoo waan dabaltan qabaattan. Waan dabalu xiqqoo qaba. Murni nu ogeeyyii shiraa ta'edhu kun ajandaa gandummaa hoofuu jira quba qabna. Ajandaa amantiillee hin oofa. Warra baabaluu jedhaa kun hin ta'u. Warra waan dheengaddayyuu saniin durayyuu nu kuffise. Erga kufneellee akkan kaane kan nu ittise isa. Kanarraa of eeguun hin barbaachisa. Tokkummaan humna akka ta'e namoonni beekan hin himu. Utaanuma dhaamuuf. Tole obbo Taayyee gaaffiif deebii kanaaf eeyyamamoo ta'uu keessaniif baay'ee galatoomaa.